Akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa ani nagaa kooti galanni kiristoosiif haa ta'u mee akkamsi fayyuma keessanii ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u baga geessan egaa arri ergamaa waaqayyoo qulqulluu Gabrielidha guyyaa ayyaanni isaa itti kabajamee ooludha Hanaaniyaa Azaariyaa Misaa'eel abidda akkanatti boba'u keessaa kan isaan baasedha abiddi utuu dabbasaa mataa isaanii tokkollee utuu hin gubin abidda keessa dhaabbatanii waaqayyoon faarfachaa turanidha. Nutis akkasumas ergamaan Gabrielii bakka deemnetti hundumayyuu nu haa eegu karaa keenya nu haa eebbisu egaa ani mana Gabrielii jalattan guddadhe egaa mani maatii kootii fi beeta kiristaanii Gabrielii dallaa tokko ture Gabrielii baay'een jaaladha. Akaakayyuun kiyyaree yeroo isa kadhatu dhagaa tanan ture lubbuu isaa maaruti. Isarraan kan ka'e Gabrieliin baay'ee abbaa kootii baay'een jaaladha. Mee akkattan si'ilii isaa kana argadhee isiniif ibsa jechuudha. Yeroon Duubaay kana dhufuudhaa jedhu bakka hin beektu ka lammaffaanis godaannu gaafa maatii keenyarraa gargar baanee biyya hambaa kanatti godaanuudhaa jennu baay'ee nutti dhaga'ama hin boonyaa bakka bu'ee maal jedhee garuu maalan jedhee maatii kootiin na yaadachiisadha siilii Gabrielii nan bitadhaa karaarraa siilii xinnoo akkanaa jedheeni tan ture. Bakka kaanis keessi kee jeeqamee waan tureef siilii kana bitachuu hin dandeenye eerpoortii keessa seenee jechuudha. Eerpoortii keessa ergan seeneen booda keessi kiyya qirna jechaa ture. Ayi siilii Gabrielii otoo hin barbaadu yoo nan bitadha jedheen ture. Garuu ayi bakka keessi koo jeeqamee otoo hin bitinan dhufee jedhee keessi kiyya gaddaa tanan ture beektanii. Achi biiroo deemee biiroo guyyaa afuran ture. Guyyaa arfaffaa irratti micayyoon wayii dhuftee iddoo tokko rafna jechuudha. Wuddaasee maaramii qabattee jirti jechuudha. Galata durbee maaramii achumarraanan anis kadhannaa nan godha biiroo keessatti nan qaba kadhannaa yeroo hundumaa jechuudha. Kitaaba haadha keenya qulqulleettii durbee maaramii achi kitaaba ishee sana hoggaan banuu siilii Gabrielii kana an akkana laman arge jechuudha. Achumaanan araati baay'ee nama ajaa'ibda obboleettii ta'u akkamitti siilii Gabrielii lama qabachuu dandeesse? Kanaafuu kuni tokkichi kiyyaadha naa kenni bakka ani nan bita jedhee tanan keessi koo bo'ate waanan tureef baay'ee jeeqama waanan tureef bitachuun naaf hin taane kanaafiyyuu kana bakka kiyyadha kana naa kenni jedhee tanan biirootti naa kennite jechuudha waaqayyo ishee eebbisu mucayyoo sanarree bakka argitanii keessi kiyya isa barbaada. Jaalala guddaan isaaf qaba gaafan gaddee yaa Gabrielii gadda koo keessa kana na baasi jedhee gaafan itti boo'e wanni inni keessa na dabarsine hin jiru. Gammachuun koo guyyaa Gabrielittaa wanti baay'een wanti naaf ta'u guyyaa Gabrieliti. Gabrielii abbaa koo baay'een jaaladha. Achi baay'een gammadee bakka yaa waaqayyo siif maaltu dadhama yaa abbaa koo siif maaltu dadhabama yaa abbaa koo yaa qulqulluu Gabriel bakka. Keessi kiyya si barbaade ati narraa addan baane jedhee baay'een gammada. Kinoo amma kadhannaa yeroo taasisu siiliyaan biraatis nan qaba. Kadhannaan taasisa jechuudha. Waaqayyoof galanni haa ta'u akkanatti abbaan koo Gabrieliin narraa addan baane jechuudha. Kan biraa immoo bara 2008 ixaa naa bahee ture jechuudha. Fireemii guddaadhaan poostii isiniifan godha asirratti siiliin Gabrielii. Achi bara sana baay'ee dhiphina keessan ture cinqamee tanan ture kobummaan natti dhaga'amee ture gadda guddaa keessan ture keessa kootitti achirraan aduu guyyaa 18 bara 2008 haamlee Gabrielii jechuudha. Halkan sana rafee tananii garba guddicha wayii keessa dhaabadheen jira. Garba san keessa bofa baay'eetu guutee jiraan immoo bofa baay'ee sodaadha. Achii jennaan bofa san gidduu fi laga guddaa san keessa dhaabadhee eenyutu as keessaa na baasa amma akkamittan as keessaa ba'a jedhee tanan gaddaan ture. Akkuma siilii isaa kanarratti argitan namni akkana fakkaatu dugda isaatirratti dhufee bofoota san gidduudhaan dugda isaatirratti na baatee na baasee jechuudha. Achumaanan baannanii hirriba keessaa bismaamuluun fasqidus maayinni abjuun akkanaa jedhee tanan gadi deebi'ee rafee aduu 18 halkan. Bariituu Gabrielititti jechuudha. Ixaan siilii kana siilii Gabrielii fireemiidhaan jiru yeroo naa bahuudhaaf jedhu jechuudha. Achirraan bariituu isaa mana beeta kiristaana Gabrielii ayyaana waggaa kabajuudha deemee achitti ayyaana isaa kabajee siilii fireemiidhaan jiru kunoo siilii guddaan kun
ixaannaa bahee akkanatti aammadhee dhungadhee gammadee baqaa edaati rakkina koo keessaa gadda koo keessa sanii na baaste yaa Gabreelii namni na faana dhaabachuu baaxaani kophaa koo jiraadhu gadda keessa jiraadhu edaati na faana jirta jedhee abbaa koo qulqulluu Gabreelii si'ilisaa fireemii guddaadhaan aammadhee dhungadhee keessi kee kolfee akkattan gammade isinitti himuu hin danda'u. Edaa namni na dhaga'uu baatu namni na faana dhaabachuu baatu edaa Gabreeliin na dhagaa edaa Waaqayyo na dhagaa edaa Waaqayyo deebii naa deebisee jedhee guyyaa sana baay'een gammadee ergasii keessi kiyya qormaan irree natti dhufe baay'een jabaadhe baay'ee nama jabaan ta'e keessi kiyya baay'ee jabaate galanni abbaa koo Gabreeliidhaaf haa ta'u kiinoo daa'ummaa kooti kaasee hanga hammaatitti na faana jira. Kan na faana ture siin faana haa ta'u kadhadhaa Gabreel irraa homaan dhabdanii gaafa kamiyyuu rakkina kamiyyuu keessa gaafa jirtan itti boo'aa inni Waaqayyo dura dhaabatee yeroo hundumaa nuuf kadhannaa kan godhudha. Wanti dadhabamuufis hin jiru karaa kiyya naa eebbisee karaa koo karaa Yaaqoob naa godhee Waaqayyo beeruutis nagaan galeera. Ammas immoo abbaan koo qulqulluu Gabreel akkanatti na faana ta'ee asii biyya hambaa kana nagaan galee biyya kootitti immoo akkan yaadannoo isaa godhee jiraadhuuf Waaqayyo galanni haa ta'u. Kanaafis immoo akka naga'u yeroo hundumaa kadhannaa kooti. Baay'ee sin jaaladha. Turtii gaarii nama hoggaan nu haa taasisu. Yaa raajiin na hojjete kana otoo isinitti himin hin darbu jedhee tananii guddaa sin jaaladha. Horaa bulaadha. Tiktookii kiyya fooloo sheer koppii liinkii gochuun irraa fatina yuutuubii kiyya irraa akkasumas sabiskiraaybii gochuudhaan kinoo akkanatti waan ergamaan Waaqayyo hojii dinqii naa godhe wantoota baay'ee yuutuubii kiyya irra seentanii dhageeffachuu hin dandeessu. Wanta Waaqayyo nuuf godhe immoo addunyaadhaaf ragaa baana itti hin qaanufnu maaliif Waaqayyo nama fuuldura nu dhaabee jira jechuudha. Kanaafiyyuu galanni Waaqayyoof haa ta'u baay'ee sin jaaladha. Horaa bulaa turtii gaarii nagaatti.